ዛሬ ደግሞ በማታ ያበደ prank፣ ያበደ prank። አላህ አላህ። አይ ማታ እኮ ማታ አስጠላ። መሰረት አንቺ ነሽ ዛሬ የተባበርሽው። ኧረ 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 ስራችሁን ብል እንግዲህ ማታ አስጨነቃችሁ እኮ ሀይሜን። ደግሞ በህል ቅንፍ ነው የተነሳችሁ። ተኝታለች። እንደ ሰከራም ሆነ ገባ እንግዲህ ብሩክ በተራ አስጨነቃት። በሌሊቱ በማታ ነው ማታ ሰዓት ስንት ሰዓት ነው አሁን ተኙበት? ከኢትዮጵያ ስንት ሰዓት ነው? ሀይሜ ተኛች እኮ ቶሎ። እንዴት በማታ እኮ አስጨነቀ። እንደ ሰከራም ሆኖ ገባ ቤት። ማናት እያስተባበረች ደግሞ? ምስረት ናት። ዛሬ እሷ ጋ ነው ያደረችው። ኧረ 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 ሀይሜ ጭንቅ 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 በቃ እዚህ ተኝሽ አብሬሽ ነው የሚተኛ። እኔ አብሬስ አንቺ ጋር መተኛት ፈልጌ ነው መጣውኝ ያለ ነው። እሷ ደግሞ አይሆንም፣ እንዴት አብረን ጋ ትተኛለህ? እዚህ ሶፋ ላይ ተኛ፣ እጄ ልብስን አመጣለሁ ያለች ነው። እሱ ደግሞ አይሆንም፣ አንቺ ካላተኛ እኔ እዚህ አላድርም ያለ ነው። ኧረ ኧረ ጨነቀ እኮ ወይ አበደች እኮ ወላ እውነት መስላት አበደች። አንዱ ፎቶ ነምጭ ይላል፣ አንዱ ኔ ይላል፣ አንዱ ሳሚኝ ይላል። ኧረ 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 በማታ ምን ስራ ምን ስራ ብሎ ቤት ማን ነው ብሩኬ ቤት ቤኪ ነው ያስተባበረ። ሀይሜ ቤት ደግሞ መሰረት ናት ያስተባበረችው ማለት ነው። አራ እንግዲህ ይመቻችሁ። እንግዲህ በማታ እዛ ሀይሜ ያስተኝታ እሷ ናት ካሜራ ያስተካከለችው። ካሜራ ደብቃ አስቀምጣ ሄዳ ተኛች። ብሩኬ ሲመጣ ደግሞ በር ሲያንኳኳት ሀይሜ በሩን ከፈተች። ኧረ ኧረ ያበደ ነው። እውነት ነው የምላችሁ። እንዴት ያስጨነቃት። ኧረ አንዱ ኔ ሳሚኝ ጉንጬን ሳሚኝ እኔ ተኝ አንቺ ጋ አብሬ ስተኛ ነው እኔ አብሬ አንቺ ጋር መተኛት ፈልጌ ነው መጣውኝ። ልጆቼን ስጭኝ። ከየት አምጥቼ ነው የምሰጣ? ከየት አምጥቼ ነው የምሰጣ ልጆቹን አለች። ደግሞ መጨረሻ ላይ ኧረ መጨረሻ ላይ ተኛ አላተኛም ሊወጣ ነው አላለ። ከዚህ በዚህ ማታ እንዴት ትሄዳለህ? ከዚህ ተኛ አለች። አልተኛም ሄዳለሁ በቃ አንቺ እምቢ አልሽ። አብሬሽ ተኛለሁ አብሬ አንቺ ጋር ልተኛ ብዬ ስጠይቅሽ እምቢ አልሽ። እኔ እዚህ አላድርም በቃ ሊሄድ ስላት አትሄድም ትላለች። ከዛ ሄዳ መሰረትን ጠራችና የሆነ ነገር እያደረግ ነው መጣ የሆነ ነገር እያደረግ የሆነ ነገር ባደርግ ነው የመጣ። አረ ልጁ ይብዷል። መርዝ ለሌት ውጣ ውጣ፣ ምን ትሰራለች ትላለች። መሰረት ደግሞ እንዴት ይውጣ ትላለች። ደግሞ አንቺ ትላለች፣ አንቺ እብድ ነሽ ትላለች። አረ ይመቻችሁ። እውነት ነው የምላችሁ። በማታ አላ አላህ akkuma argitani egaa fiqirochi dhufaniiru si wajjiniin bula'een akkana mamachaa jiru halkan makiinaa isaa ooffatee dhaqee barreetti qosoqqosee intala adaadaa Haayimee wajjiniin kan jirtu immoo jechuudha intala adaadaa isaatii. Isheen immoo kaameraa oskitee keessee axxee ishee wajjiniin raftee jechuudha. Achi yoon dhufee barri qosoqqosoo Haayimeen kaatee gisee wanti si wajjiniin an buluu dhufee ani akkana mamachaa ta'e si wajjiniin rafuu dhufee akkamiin na wajjiniin raftaa jette si wajjiniin an bula baqqaa har'as faana buluu kan dhufeera jedhee akka nama machaa'ee takka ishee godhaa takka footuu sana fidii jedhaa takka immoo koottu naan godhu hidhii keessa jedhaa takka kanaan asidhaa jedha footoo sadbii achi haqee fuusisee fidii jedha footoo durii isaa achi fidii natti kennee itti kennitee bakka. As rafi jette sooffaa kanarra bulii jette sooffaarra buluu yoon si bira bulee malee akkamiin na bira bultaa na bira hin ta'uu jette. Wayyaan sii fida bakka sooffaa kanarra rafiinna yoo na algaa kee irra hin rafne hin rafu mana kana keessa bakka nan deema yoo karaatti waa taate hoo jette. Footoo sana fidi eshii jedha footoo itti kennite kenni jennaan dide na cabsa jedha akka cabsi inuma cannaqe malee ittuma taphate ittuma taphate. Kanaanan sidhaa jedha hombarii fuudha akka nama maraatees godhata akka nama machaa'ees godhata. Akkasitti nafsee lubbuu itti qaxafe jechuudha Haymiitti Burukeen maata galgalaati. Sa'aatiin kun amma sa'aatii galgalaati jechuudha. Sa'aatiin sokkeera. Sa'aatii kanatti amma sa'aatii meeqatti ta'u daftee marafteetti iyyuu Haymeen akkamiin daftee raftee har'a maal jechuudha hirribni sa'aatii kana. Yaa Rabbii wallaahi inuma cannaqamte mire cinqit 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 akkas wayya abbo hin machaachuu ingidihi bartu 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 guuzoo wadafiit.